Nanggafatin biyya ko, Oromiyaan biyya, Oromummaan dhiigaa, diinni maaf nutti yaa, maaf nu diguudhaaf fiigaa. Eessaati naan jedhu, eessa jedhu yaa tiru, Oromiyaan takitti lakki ani addan hiru. Salaalis Oromiyaa biyya Taaddasaa Birruu, biyya gootni barbadaa, biyya Agarii Tulluu. Wallagis Oromiyaa biyya Bishee Garbaa, seenaa maqaasaa faarsaa, diina kuffisee darbaa. Wallugos Oromiyaa seenaa biyya warqituu, yoo sagalee ishee dhagahu kan diinni afuura jitu. Harargeenis Oromiyaa biyya Elemoo qilxuu, goota onneen akka leencaa, tarreessee yuuti salphixu, Oromoon koo marti leencaa. Jimmi kiyyas Oromiyaa biyya goota abbaa Jifaar, nuti tokko yeroo mara addan baanu tokko bara. Hunda faarsuuf nan dadhabee Oromiyaan too bal'oodha, Booranni koo fi Karrayyuuni, Amboo kootiif isa baalee, itti dhiigu hidda malee, gootummaa koo isa ammaa gandaa miti sirraan dhaalee. Kan wallisoo hin daganne, waraqaatu naan qabanne, biyya bal'oo seenaa hedduu, Oromiyaa too yaa bareeddu. Mee maal narraa eegdu yaa warra qalbiin hir'u, biyyi too tokkittuma ani lamatti hiru. Kanaaf Oromiyaan biyya kooti, nan gaafatin iddoo kan koo, Oromummaan maqaa kooti, addan qoodiin foona kan koo.